hojii rafutti hin jirtu ibsaa miinadha. Akka duraanittis nu hojii rafutti hin jirtu naas gammachiisutti hin jirtu dhugaa rabbiitiin siima. Nu hojii rafiin siin jee baran. Nu hojii Intala rafiin. riba abdiin ni dhabdee hojii gataa nurraa kalaas sumaadhaan. Wallahi ran zeeta dabala. Eenyummaa koo laaltee jaalalaaf na waamte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota faayidaa tuub jira jirtu jajjabaadhaan isiniin jecha. Arraan tana ibsaan nama bira kutee jira. Irra dawwaleetiniin dhufutti jira jee waan turee jiruuf jecha anis yaadni kun naa dhufee jira. Helaadhuma firaankii keenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya. Kaameraa kiyyallee kun olaal asitti. Asittiin awwaaladhee jira inshaallah kaameraan ni mul'ata. Taakkanaatii hin mul'atu kaameraan kiyyalleen inshaallah ni najjaa ni najjaa. Hanga dhuma viidiyoo teenyaatti nu faana turaadhaan nu afeeraan nu jajjabeessaan afeerraa teenya. Inshaallah du'aa naa godhaa isinis rabbiin na haa milkeessu du'aa naaf godhaa. Taakkanaatiin isiniin jaa. Taakkanaatiin isiniin jaa. Kaameeraan kiyya mul'atu arraan tana waan inni isa buusu taa'u numaaf itti eegaadha. Turee jira fakkaatti. Isumaan gaa isinis nu nafatinaadha. Har'a waan inni isa baasuu wallaahi waan ajaa'ibaatiin isa godhe inshaallah rabbi naa milkeessu. Taakkanaatiin siin jaa ibsaan ni qaanfata. Walumaan laallaa isin. Ey! Sen. Paawutiin jira maali? Isa kana deemtati. Gizeen inni dhufee mana jiru ibsaa mineedhaa maali akkana alatu mun kee kunati. Akkam? Akkamiin afaan akkamete akkam jechuun maal jechuudha iyyee? Maali? Gizeen an ala gizeen an dhufe gizeen an dalagaa irraa dhufe kuduraan ala deemtuuf maali isaati? Kan beekni alatti. Akkam ta'eetiin ala deemaa ammaan ta'e irraa eega gabbaate. Nama biraan na godhu. Akkam nama bira gaaddatee ajaa'iba qabda wallaahi. Maali? Maaliin afaan akkam? Ibsaa waan ajaa'ibaatii hantee tan hedduu takka na dhibdee jirti ni beektaa? Wallaahi maaliin akka miree kalaas hin dhufu ganaa kaan kalaas kar biraatti hin rawwaa. Leeshin afaan akkam takka ni hin dhufu dhugaa rabbii yoo barbaadde haykeef jaani ganama bee namni dalagaa irra boqonnaadha qabdu ganama baatee ammaan tana dhufta. Maal jechuudha Akkam akkaan ta'e ganama deemee dhufe. eessa dhufte eessa oolte Nama biraan dhaqee dhufe hin deemaa. nama biraan dhaqee dhufe. Ibsaa miinadha mee jaarsaa fi jaartiin tun mee gabbiyeetiin takka mee nama biraas bulee mana namaatis bulee mana hiriyoottan kiyyaa buleetiin akkaataa namni itti jiru mee laalee ana qofa akkana jira moo namaatu akkana jira ana bareetiin mee niin barame. Nama bira dhaqeetiin akkaataa namni itti jiru kana bara atiin mee saayibban kee bira dhaqi akkaataa namni itti bulu akka itti bulu akka itti jaartii bulchan mee gaafadhu. Ee. Akkam akka jaartii bulchan akkam jaartii bulchan isa jira. Akka namni jaartiin bulchine na bulchu jirta dhugaa rabbii san yoo barbaanne akka shari'aatti mirga kiyyaa isa eegutti hin jirtu wallaahi an siif hin saamu akkam irraa laalta wallaahi akkam himee garagaltee ammaas giseen an dhufe fiifuu an kamisaa fi jimmata kanaan akkanatti haala jira giseen hin dhufu namni namni cufti giseen hin laalu cufa gammachuudha qaban jaarsa fi wajjin gammachuudhaan libaanota irra kaayyatanii gattaan immoo jibbansa kiyya qabda moo anaan maal sitte Ati haasoo akkam haasoo jira. Haasoo akkam afaan akkam haasoo akkam haasoo waan ta'eeti. Egaa akkam jechuudha mee? Akkaataan Akkamiin jirtu kun afaan- akkana. Akkana namni bulu jira akka kiyya kanatti. Ati kam bulu jirti? Akkami bulu jirta? Ani akka namaatti hin bulu jira. Akkam akka nama? Akkami akka namaati? Ati maa haasoo inni maali? Ati maal dhala rakkoon ta'e? Akkami akkami akkam jechuudha rakkoon ta'eetiin akkam jechuudha. Ibsa amiineedha tokkoffaa irratti gizee namni ani amma gizeen hin dhufe tamaam gizeen hin dalagaa irraa dhufe gizeen dalagaa irraa dhufe guyyaa kamisaatis achi garagaltee rafta tamaam maaliin sitte Waan ati natti haasoo hin qabu. Duuba maali? Leeshitti aybidha laani dhugaa rabbiitti akkam jeetiin namatti himadha ree haftusumaan gaafadhame takka nama biraatti fireendummaa nama biraa qabattee jirta moo maali akka duraaniiti? Kanaafuu maaliif gamaaggame malee? Maaliif gamaaggame? Malee anklaakiin wallahi rakkoon takka waan. Akkam amalli kiyya kun maal ta'e? Maaliin ta'een? Dhiqadheetiin dhufa maaliin ta'e? Fati an rakkoo akkam narra galtee an maal? Rakkoodhaan noo jiru rafutti hin jirtu ibsaa miinadha. Akka duraanittis noo rafutti hin jirtu naas gammachiisutti hin jirtu dhugaa rabbiitiin siima. Keef yaani akkam jechuudha. Ayi dirqama gaanii ni madda duuba akkamiin taayyee? Akkamiree kaayee akkamiin ta'a? Gamteetti beekti. Ee noo rafutti hin jirtu ee noo rafutti hin jirtu achi garagaltee rafta. Hayi mee arrumaan tana noo wajjin rafi mee arrumaan tana mee na gammachiisi mee akka jaartii namaatti. Amma nama bira deemee dadhabee dhufeen haasoo dilatti haasoo itti kana hin dhaqqabu. Dadhabeetiin dhufeen afaan akkami amma noo wajjin raftu har'allee Hin dhaqqabu amma. hin dhaqqabu haalaan namaa wajji galtee dhufte. Akka namni nama wajji galee. Akkam gisee tusaati gaafiin si gaafachuu jira bara. Amma baraate haasoo guddaa kan hin dandeenye. Deemee maal nyaatan faana ofitti. Waan maaliin si fida waan nyaatan biyya ta'e nyaaddu. Maal mee maali mee maali akkami mee akkanatti akkana qabdee naan hin taa'in karaasanii jireenya kanaa kanan fadhuani. Hayyoon mana keessatti Amma gammachuu tabiraa qabaanne maraa akkam. feete malee waan isin keessa deemu. Tabiraa maaliin sirraa fadha? Tabiraa maaliin sirraa haya waan hundi siif fida kalaas noo wajjin raftaa edana. Hin dhaqqabu amma nama biraa. Ahaa hin dhaqqabdu noo jira hin dhaqqabdu. Edaas noo jirramne keef yaani. Amma nama biraan dhaqee dhufee hin dhaqqabu isa jira ammoo waan nyaannu faadhaan fadhaa waan nyaannu deemnu fi amma dubbii ziyaadaa fi inni doolaan mataa kana nama qubu jiran beektaa. Amma ta'e isaa dhufte usiiti. Arraas hin dhaqqabdu jechuudha. Nama biraan dhaqee dhufee. Arraas hin dhaqqabdu jechuudha. Nama biraan dhaqee dhufee. Arraas hin dhaqqabdu noo jira fuu. Ati maal ta'a irrii mura siidhaa? Eerri barannaa jedhadhe maali duuba ma faayidaan tija jaarsaan kabajee maaf hin siimaa waan. Hayi. Mana ajaa'iba qabda. Namni wal bira taa'eetiin wajji qabee wajjin anni hin qabaane saniif taqamaatu barbaadetti jirta. Moo dhalaa hojii galu jirta ibsaa miineen dhugaa rabbii naa himi. Mee dhugaa rabbii yoo mee dhuguma naa himi mi'een. Mee dhugaa naa himi dhugaa dhalaa biraa qabattee jirta moo mee naa himi dhuguma rabbii sana Dhalaan ibsaa. biraa taniin qabadhu si malee si jirtii miti. Dhaan amma dadhabeetiin dhufee si jira. Duuba ati gisee dhufan ma dadhabda? Maal akkana dubbiin afaan nu guggeessa? Maali? Maali? Sanaan laftaa himaatu gaafiin si gaafadhe bar mirgaa akka namaati. Waan inni waan namni nama gaafatu si gaafachuu jira. Akkam taatee akkam waan namni nama gaafatu gaafachuu jiru. Ayi dirqama yoo inni hojii jira yoo dhalaa biraa naa qabaatte malee akkam jechuudha karaa sirraa na gadhiisi gaa. Intala kan godhatiin dhugaa amma lafaa kee. Biyya maaliin godhadhaa miti wallaa har'a akka kiyyaan na qabadhu wallaa nafsiin baadilaa nama hunda sii maddee. Amma namaa jirtaan duraa kan dubbiin dadhabdu. Eeggadhu. Yaa nan dhayini deemti maaliin si gaafachuu jira na dhootu waan namni Osoo duraa kan hin jira. Amma dubbiin hin deemne. Aha. Dadhabnee dubbiin hin Akkam taate wallaa dubbii dandeessu qasaman billaa irraan tana akkasitti hin tekeete hin daadamsiimu reeqa. Maali faayidaan ta'e karaas maali diree ani waan namni nama gaafatu si gaafachuu jira baran. Mirga sirraan qabu. Dhalaan biraan Mirga jaartummaa naaf guutuudhaaf yoo inni si gaafadhu maali duba akkamiin siita duba hin du'a. Hayi. Ati kan siin jeeti dhalaa biraati hojii ala deemu jirta malee bilaashii miti. Akkaataan duraanii fi akka ammaan tanaatti an nag garagaltee jirta amalli keetis nag garagalee jira waa hundaanuu nag garagaltee jirta. Akkaan jee namatti gaa akkaan jee namatti simadus hin jiru. Yeroo dhalaa biraa jala deemus hin qabu nama biraan dhaqee dhufeen siin jedha. Namni dirqama ani kun naa jala natti hajamu hin qabu. Natti hajamuu hin qabu. Akkamiin sitti hajama? Kamisaa fi jimmata akkamiin sitti hajama? Guyyaan biraa ta'u. Guyyaa biraa dalagaadha. Namni guyyaa biraan dalagaadha. Guyyaa kamsaa fi jimmataa guyyaa laftuu kan namni. Duba gisee cufa gisee cufa gisee ala deemte gisee cufa gisee ala deemte duba guyyaa kami guyyaan na gammachiisee hojii jiraattu meen. Maal wajji biraa jiraatu mana haasoo mati haasoo jirtu kanaaf hin dhagahu biraa. Wallaahi hin beeku hin deemu wallaahi ani gibiraa kana sitti hin ilaalan. Ibidda kana sitti hin naqin. Ibidda kun maaliif nan eetareen? Illaa sitti hin naqin. Maaliif nan eetareen? Wallaahi maal nan eetaa? Maaf sitti hin naqin? Naggaddiisi gibiraa. Amma ajaa'iba qabdaati. Naggaddiisi khalaas gubadhu kaati. Anaas nagaa guyyaa qabu tokko. Maal nan eetaa? Waan namni si gaafate si gaafachuu jira. Hiikmee na. Dhalaan biraa ta'e kan jedhamu jirtu intala lafaa gibiraa kana Naggaddiisi. jettan. Yaa ammoo ani si gibiraa tana karaa karaa jiru buusii waliin. Buusii qabdaati. Eessaa dhufte? Eessa bikkiraa dhufte eessa? Nama biraan dhaqee dhufee jira akkam ta'uu barbaaddu bari. Akkam ta'uu barbaadda? Akkam akka ta'uu barbaaddu? Akka namni ta'uu barbaadu hin barbaada. Ajaa'iba qabdati. Ana mana dhiistee maaliin sitti ta'e? Narraa achi deemu faasana jalatti as hin deemin yaani. Maaliin sitti ta'e gaaffii si gaafadhe. Biyya koo kanaa hin barbaadde yaa. Sanatti utaal ta'a inumaatu an. Natti utaal ta'a ee natti utaal ta'a. Nama biraan dhaqee dhufee jira miti. Nama bira dhaquu hin danda'u. Noo jiratiin siin jee baran. Fannoo Intala jiratiin. irrii abjinni biyya koo digataa inni irraa maadhaan. Wallahi ran zeeta danfiseetiin sin naqa akkam. Balaa bira dhalaa bira. Nama biraan dhaqe maarree biraan dhaqa sinin ol kute gandollaatti hin jira maarreedha. Maali afaan akkanaa kun? Afaan Oromoo. Eessa duba bikka irraa dhuftu jaarsa namaatii barate. Jaarsa namaati. Ee jaarsa namaatii barate. Santu bakka namni maqaa bakka eessaa dhuftetti nan gaafanne. Maafis si gaafadha maafis si gaafadha waa hunda irratti si laatu jira leeshan si gaafadha leeshan inni si gaafadha. Hin beeku si Akka namoo naatti afaan samii keessa qabdee achi garagaltee rafu jirta hin beeku naan jirta. Kottaa yeroo duraa. Na yaalaatti deeman maan. Waan haya dubbii feetati waa sirra dubbii feetan irraa hiiki. Na gala kisa ayyaa ammaan tanan dubbii deemee akka bootanaa jaansi. Gala kisi manatti. Gadhiisi maafis gadhiisa. Gala kisi. Hayi. Maa ta'u. Gala kisi kanatti. Wallahi meena dheessa meena dheessa. Ibsaa kalaa kalaa naraa gattaa. Maal An kanaa mudhii isin kutin gisee kana godhattu kana naaji. Waan mudhii na kottaa miti mudhii kutaa meeshaa allaa itti. Ibsaa. An garaa hin qaba laalan akka naajii na dheeku koo kanaa na dheeku kanaa jii. Naamusa kan ta'i. An bakka irra jirtu deebi'an waa sila laa digdamii afur dhala dhala maali dhala namni jala deemu jira. Maqaa manaa buusu fedhan. Intala sarkana laa taate rabbi siin gee bara dila laadha. Gaddii kana maali. Ibsaa biraan kee kalaas. Biraan kee fi jinni biraan keetiin si bira kaya miti. Wallahi biraan. Laa digdama afur jala arma maali. Kuma irraa dhufu sanitti hin deebi'aa. Ibsaa. Ibsaa qol deebi. Ibsaa ol deebi hin deemin qol deebi. Maali biraan kee na taasisuuti. Waan qaanfattuufin akkana si godhe. Maali biraan kee maali? Dhala kaameraa. Yaa kaameraan. Wallahi waan ati qaanfattu. Yaadni kun naaf balaa kaameraa. Yaa kaameraan kee. Deebi. Tajaajila silaa biraan kuma. Way kan nurraa biraan kee kanaa deessi beekaa ni nurraa. Ibsaa. Gattaa nurraa ayyee. Girgiraa ibiddaa waan hin dandeenye qeerran na darbite. Ay silaatiif itti fudhattee dhuftee maal deebitee biraan gireeta? Ibidda sitti maatiin na qabbaa maali? Wallee nurraa biraan kee jinni si beekaa ni. Wallaa biraan keessa godhee saamine. Awwa manuma kanaa hun taa'u. Wallaa biraan keessa godhee. Ibsaa biraan. Ibsaa biraan. Biraan ibsaa. Ay. Takkanaatiin sinichaa hordoftoota kiyyaa akka dhiifama naa godhu jeetiin kadhachuu jira. Dhiifama naa godhu. Biraan kee jedhu waan silaa dhiifamu si godhaate. Sayyee dhiifama naa godhi wallaahi biraan Fakkeenyaaf aniin kun Biraan alaa kun maal dhugaadha kiyyaa alaa naa deemaa milkoo dhufee itti mire jeeti. gisee nama alaa deemaa dhufee kan gisee fakkeenyaaf dhalaa biraa dhufte ettee akkasii girgiraa san fudhattee gisee ni dhuftu san girgiraa ibiddaa hayta biraatiif deemti yoon girgiraa saniif si waliin galee isin galche. Waan akka dubbii adda baafachuu keessa beeku jechaan girgiraa ibiddaa fudhatte. Wallaahi billaahi ani ammoo rabbiin na baase laakiin silaa nafin akkaan alaa dhufe sanitti girgiraa saniif si silaa waliin galee isin galche rakkoo meeqaa dhufa amma eega biraan keetti ammoo arraboota waan akkanaatiin natti deebite niin beekaa nuyi dhiifama biraan kee eegatti ayyee dhiifama si godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Faa'izaatub, ana alaa deemaa dhufe dhalaa biraa dhuftee isa ooltee dhuftee maal maal jettee waan hin taane na aarsitee rabbiin na baasee kaniin sila waan hin taane keessa illee galu gisee girgiraa na fudhattee dhufte sani kaniin sila dhiini sammuun na faca'ee rabbiin si baasee kanaafuu dhiifama sii godhe. Ibsaan waan qaanfatuuf jecha waan sodaatuuf jecha waan akkanaa irratti dalage. Takkanaatiin sincaa hangaa viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.